المشي أميني برو أبا حلال شوتي بقنا جان دفتي غير نيروبي تي كريبو سينجنا ميرا جمبتشوتي الرب أجيلان وان دبات بچا همين يتغاني ركو فونغي رجا أول ساقو رتين ركو فلو كسنتيس ربين حياة النو وانو تجواتي إسان تائي النو إركو جرو كينيا إسا حابو دنو إركو جرو كينيا إسا حابو دنو كدا همين يتغاني سيدانا مچومي نموما نابي هنگا فرقنا في مدد الكوجة دمي مسارا جني تبوتي تكي مودمي قرر سميرة حسين ولولو قبدي سميرة يوزرات حملة لانجر والتاجي سمات سميرة حسين ولولو بفا أداتي كوبويتي وان قبدو مي حملة شا السلام عليكم يا إخوتي في الله نجي قبدني كان إيراف كان دلا كان ديو جرتني كان نرى حلالا ربي سناتك فتو كنيساتو جالا ربي سناتك فتو كنيساتو جالا سجنتان تانية تارا برتن سحيبيتي المشي أميني برو أبا حلال شوتي بقنا جان دفتي غير نيروبي تي كريبو سينجنا ميرا جمبتشوتي كريبو سينجنا ميرا جمبتشوتي تكبير تكبير waa'ee kee dubbachuu silaanumaan fedha yeroon naaf hin gahu mee akkamiin godha yoo qalbii na cabtees dhiifama siin jedha gara walaloo kiyyaa achi tarkaanfadha gara walaloo kiyyaa achi tarkaanfadha walaloo kiyya kaarraa waa'ee lammii kootii kan musiibaan qabe akkuma tasaatti yaa rabbi dirmadhuuf situ abbaa haqaati yaa rabbi dirmadhuuf situ abbaa haqaati hedduudhaan yaaddawee keessi koo gubatee haala ummata keenyaa ilaaluun natti ulfaatee guyyaa ifaa kanaan natti dukkanoofte guyyaa ifaa kanaan natti dukkanoofte Amileen hedduuti kaachaa jira amileen mee guyyuma keessa bara hongeen hagoogamne qabeenya keenyaas dhabnee rakkoof saaxilamne midhaan facaafannees takka yoom nuuf bahe osoo ijaan laalluu nurraa barbadaahe osoo ijaan laalluu nurraa barbadaahe loon keenyas beelaa fi oowwas dadhabanii takka takka nurraa kan dhumaa jiranii yaa rabbi nuuf dirmadhu sii dandahani yaa rabbi nuuf dirmadhu sii dandahani rakkinni jabaattee dubbiin nutti hammaattee waan goonu wallaallee dubbiin faallaa taate ganni nurraa hafee bonni nu dheerate ati nu dhaqqabii yaa rabbi ol taate ati nu dhaqqabii yaa rabbi ol taate Jinki fi rakkoonis rabbumarraa dhufti qur'aanaan nuuf hime suuraa tagaabun keessatti ma asaaba min musiibatin illaa biidhnillah akkuma nuuf himanii rasuulli alamaa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa yoo nuti waliif tumsinee waliif goone rahmaa nu gargaaruuf taha mooticha ardiif samaa nu gargaaruuf taha mooticha ardiif samaa takbiir sabni keenya beelahaa akkamiin quufnee nyaanna yeroo rakkoo kana wal bira dhaabbanna nuti fooniif dhiiga wal malee maal qabna nuti fooniif dhiiga wal malee maal qabna rakkoof walloo keessattis rabbiin haa yaadannu waan nuti jabaatte isa taa'iyyannu irkoo jiruu keenya isa haa godhannu irkoo jiruu keenya isa haa godhannu waanuma qabnummee isaan haa gargaaru waliif tumsuudhaanis kan hiyoomin jiru nuuf idaha malee inni arshiirra jiru nuuf idaha malee inni arshiirra jiru yeroo rakkoo kana rabbitti iyyataa wanti nutti ulfaatu isaaf ni salphataa nufur yaa rabbi yaa abbaa rahmataa nufur yaa rabbi yaa abbaa rahmataa nutti fakkaatullee hundi dukkanaa rabbiin haa kadhannu onnee qulqullaa'an wantum naan dadhabne du'aayi milkaa wantum naan dadhabne du'aayi milkaa yaa rabbi situ isa kaan hidhee isa kaan gadhiisa situ kaan rakkisee isa kaan booharsa gahee nuun je'imee ba'aa situ buusa gahee nuun je'imee ba'aa situ buusa yaa rabbi nuuf gahee furmaata nuuf laadhu qabeenya nurraa badees deebisii nuuf laadhu jireenya gadadoo jalaa nu baafadhu jireenya gadadoo jalaa nu baafadhu
walaloo barreessuu hedduus waan dadhabu lammiin koora kennaan as bahe arraahu dongorri kiyyas ibliis irraa ta'u. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Takbir. Hamile, hamile. Hamile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubbiin akka yeroo achi ta'anii as ilaalanii caalaa ulfaatti yoo sadabaan eega dhufne maal goonaree waa jenneetuma buuna. Dubbatuun hubatuun ulaagaan namoomaa kan adda nu godhu badhaasni uumamaa sammuu dinqa yaadaa ittiin waa hubannu arraba qajeelaa ittiin waa dubbannu furtuu karra milkii beekumsaan nu faayee godambaa uumamaa dachirra nu kaayee akka hormaataaf tolu saalaan gargar godhee waloraa baay'adhaa dachii guutaa jedhe. Akka tokkoon keenya tokkoof hirkoo taanu akka wal utumnee kufnus waliin kaanu kabajaaf jaalalaan akka waliin bullu qoonqa jaalalaatiin akka walii gallu dawaa waliif taanee dhukkubsataa yaalaa kan kufe wal qabaa kan du'e awwaalaa akka wal gargaarree ba'aa walii baannu akka waan qabnurraa qoonnee waliif laannu akka namuu buluun seeraaf heera baree haraamaaf halaalaan daangaa nuuf sararee waaroo namummaatiin bareechee nu faayee teessoo ulfinnaarra kabajaan nu kaa'e. Garuu gariin namaa waan rakkate moojii teessoo ulfinnaarraa gadi mucucaatee waaroo namummaa isaa mulqatee darbatee sammuu gola yaadaa sammuu kuusaa falaa summiitti oomishuuf yaada laaqaa bula. Arraba qajeelaan waan dabaa dubbachaa hammeenyatti gaanee rakkoof hongee dhalchaa qooda isaa godhatee kitaaba badiirraa hammeenya qara'ee seexanaan michoomee namummaa dhaaba'ee hangafa rakkinnaa fi madda dhiqqoo jedhamee masaraa jinniitti mootii ta'ee muudamee ofii badii dalagee seexana sababataa gola seexanaa taa'ee maqaa rabbiin kakataa akkanaan qaanqee cubbuu ilmi namaa qabsiise ibidda faanaa ta'ee waxalee nu bobeesse. Nu garuu yoo samiin bishaan godhee dachiin caamaan laalattu yoo daartee daalachattee itti darban waakkattu nama taanee uumamnee gaafa namummaa wadhamne gaafa qaamaa fi qalbiin caban fayyine cabne guyyaa ta'aabii jiruutiin osoo haantofnu oollee halkanchi dhageergotti irbaata ta'uuf gallee dhiiticha gaffii dheessuuf banaa baanee afallu qarrifaa hin jiraaniin gaafa kofoo mulqannu madda rakkooti jennee eenyuun akka kumannu dhaddacha kamirratti eenyuun akka himannu nu garuu beennaa laata. Maaf samii muchi bu'ee dachiin dhalama seente maaf boojuu rakkoo taanee hongeen gola nu seente jettee xiinxalliteetta moo rakkina keenya furuun akka waan nutti ulfaate osoo ilaalee arguu maaf garaa nu jabaate jettee rabbiin komatte. Angaruu taa'ee ka'ee dhaabbattee yaada koo buusee baasee akka nama maraatee kophaa taa'ee hasaasee osoo shaniif dhibbadhu yaadatti sufee 50 baay'atee 50 ta'ee dhufee namarsee na dhamaasee teessoo gubbaa na bulchee garuu cuunfee dhimbiibee gulaalee tokko galche. Akkas jedhee goolabee gidiraa fi dhibee tuulee kanoon geefnu saaxilee hammeenya ofii isaatii namni miidhatee dhalee akkas jedhee goolabee namatu rakkoo seenee rakkatee wal rakkisa namatu harka qabee rakkootti wal harkisa nuti daangaa dabarraan uleen rakkoo nu dhaanee harkumaan rakkoo seenee rakkataa rakkoo taanee hojii harka namaatiin dachiin cubbuun summaa'e jiruun ebicha taatee hongeen nama akaa'e. Falfalli dachii dhaallaan rakkinni fala dhabee rakkina namni dhalee rakkataa lafeen cabee akkas jedhee goolabee dhundhumee buusee baasee gungumee dururi'ee kophaa taa'ee hasaasee kanaaf furmaata dhabne hunduu
guddisoo ta'ee kichuu mataan addaatee guddaan guddina didee arrii gurraacheffatee jibbi jaalala dhaalee namni waliin rifatu obboleessi darbatee jintuu waliin qabatu ilmi ciniinsuun dhalame haadha dhalte jabaatee jireenya hawaasummaa awwaalchaaf qofa taatee kan jiruu waliif jibbe du'a walii ililchee kosii cubbuu ol tuulee rakkoof hongee biqilche. silaa maal gaafii qaba gaarummaan seenaa ta'ee hammeenyi onnee dhaallaan namni garaa jabaatee rakkoo walirra raallaan rabbillee nu jabaatee yaldoo dhukkubaa roobse osoo harkarraa qabu dawaa nu jalaa dhosse. silaa maal gaafii qaba balaan dachitti bu'ee nama addaan hin filatu kanaaf badii tokkootiif tokkommoo kan gubatu malee alhamdulillaahi raamanni kan kee hedduu nu sirraa homaan dhabne namatu daangaa darbee seera uumamaa sarbe namatu si wallaale qonnee akka soorannu dachii nuuf diriirsitee firii takka facaafnu dachaa nuuf magarsitee samii muchi mirqisee akka taliila roobuu samii muchi mirqisee akka taliila roobuu roobee dachii marqitee huqqataan akka goobuu fuunee akka wal horu haala nuuf mijeessitee jiraachuu kee dagatee kan quufni macheessite seera kee tarkaanfatee seera saphinnaa ture kormatu kormaa fuudhee dhalaan dhalatteeru subhaanallah. yaa salphina namaa kanaaf dhukkubaaf rakkoon dachaa dachirra rooba dhukkuba maqaa malee dawaa isaa wallaallee ekeraamii renduute boolla takka ta'uwaalle kanaaf nutti roobsite dhibee somba micheessu kan kalee cirracheessu raammoo garaa uttaalu isa fincaan cibbaalu koleeraa fi jaardiyaa ha'aa fi garaa kaasaa dhukkuba bilaarsiyaa dhibee miila eetessaa kanaaf nurratti ilaalte bowwaa daangaan qabamnee yoo sammuun nu baqaqu hafuura addaan kutee yoo waraansa nun naqu dhibee jiruuf garaachaa iitessaa xannachaa kan gogaa qofaasisu kan fayyaa maraachisu isa dirra madeessu isa dhalama seensu kan ija diddiimessu isa gogaa naqqisu kan marteessee goffisu kan dhageettii hir'isu isa qaama laamshessu kan quba qumaatessu kanaaf nurratti ilaalte aguugguu quufa mormaa yookaan dhibee sukkaaraa dhibee mormaan hodhu singiggoo qubaa garaa vaayirasii eedisii baakteeriyaa fangasii iboolaa fi kooroonaa kaansarii teetaanesii dawwee akka naqarsaa bagaa cocaa fi cittoo bu'aa sagaagaltoota kan akka cubboo fanxoo gatii cubbuu namaatiin kunuunni fayyaa faalee badii harka namaatiin gaddi gammachuu dhaale akkas jedhee goolabe kanaaf nurratti ilaalte. Amile. yoo hongeen nu hadoochee dhanneen garaa nu gubu gaaf warqii ta'ee dhabne daabboo garaa utubu qorraaf aduun nyaatamnee luqqaanee dirraa daawee imimmaan tururannee gaafa namummaa abaarree kunoo gaafa sanirraa namummaan gatii dhabe gaafa namni hammaatee waan qabuun walit dabe miskiinni dawaa dhabee kiniinii qarshii shanii gaaf ciisee golaa aadu kan qabu yoo laatini gaaf dudda walit galee waliif dhabe rifaatu ekeraaf tola ooluuf gaafa waalchaaf gugatu gaafas namummaan namaa kan gaafii keessa galu gaafas kan cubbuun namaa miiqatee ilmoo dhalu lammiin waan nyaatu dhabee osoo du'aaf dhiitatu kan firaaf daabboo dhabee gaaf qawweef boombii bitu gaafas namummaan namaa kan gaafii keessa galu gaafa san jibbi miilaan ol jedhee gabaa dhaqee jaalalli jibba beessee jidduu namaatti maqee meerree yoo dubbiin kana taate samiinis duumessaa'ee akkamiin bishaan rooba eessaan dachiin margitee huqqataan dheedee gooba ilaala yaalma namaa hongee dhukkuba garaa namni walirra laalu laalessaa madhumaanii gubaan barbadaa caalu irkiftee wal utubdee kuftus walumaan kuftee hongee fi rakkoo yeroo yoo waliin keessa dhuftee waraana qara hedduu cokoo gurra saddeeti walirraa buqqisuudha ragaan namummaa keetii. Amile. dhagayyaa turuuko waraabessi nu yuusee waan arge waliin nyaata ati hoo ilmi namaa akkam ofittoo taata
mucha ilmameeti aannan kan qabee guutu angaraa quufee bulee ati beelaan hin duutu yoo jenneen jajjabeessin akka abdii horatu abshirsiin jirra jennee akka ni dandamatu malee tiyyaan nabaasi jennee waliif dhabnaan birmannaa akkamittiin namummaa afaan guunnee himannaa. Ilaame ilmaanayyaa duruu malaan as geenne kan wallaale gorfachaa isinirralleen beekuu balleessunaaf golchaa ulaagaan namummaadhaa kan ittiin safaramu eenyummaan nama tokkoo kan ittiin madaalamu ilaalcha gaarii waliin onnee namaaf rifatu miira haqaaf imalu harka kennuuf hiixatu sammuu beekumsi qaree rakkoo furmaata laatu qalbii imaanni jiisee hundaa fakkeenya taatu kana hundaan kuulamee yoo rabbii isaa sodaate kabajaa namummaa isaa osoo eegee jiraate silaa teessoon kabajaa nama jalatti hin cabu namnis rakkatee boo'ee rabbirraa falan dhabu. Hamilee. Silaa dachiin qirqirtee kan jiruun gad hin cittu silaa humna horattee jibbi jaalalan bittu silaa dachiin boykaan hodhootee ibidda hin burqitu samiinis cabbii roobee bakakkaan hin darbatu silaa dhibee fi hongee dhala namaan gidiru silaa hobomboleettiin ka'ee biyya qonkuru nuti walit jabaannaan hundu nutti jabaatte cubbutu hongee dhallaan falli falfala taate kanaaf rakkoon gabbatte akka uchuma saafaa osoo nu waliin laafne rabbi seessaan nuuf laafa. Kanaafuu beekaan waan himu beeka doofaan waan beeku hima hamma ani beekutti furtuun furmaata dhumaa kan darbetti gaabbidee boonnee halkaniif guyyaa nuu faraarame jennee rabbiin kadhachuu wayya galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamilee. Sha.